Waan jedhanii jettani, social media irra hin turre, waan hin dhageesse hin qabu. TikTok irra hin turre, irra busy dha. Akkuma keessaan sitti mee roobati xiqqoo wanni teennaan lafa na deeme, karaa kiiloomeetirii meeqa lafa na deeme, Shaarjaa irraa ka'ee galee jechuuf nan danda'a. Alaa kulli haalin akkasii. Abu Muazi, maal sitti balleessanii, maal si godhanii, mubee? Ahmad, waan jee dura bar waan takka haasoo waan hin jeen. Waanni kun waan hawaasaati moo waan Mubaarak? Yoo isa laallatte, dhiirti keessumaan waa jatti, dhaggeeffadha. Waliigalee yoo arrabsoollee taate, yoo haqan irraa qabaatus taate, dhiirti maatii isaa taatus keessaa namni wal gaafata. Maaltu live fiduu barbaachise? Moo uummatatti himuudha? Moo yoo arrabsoo taate dhiifama jedhaan. Kun asirratti yoo si arrabse, yoo maatii ta'e arrabse, dhiifama, allaqee hanqanumaa miti. Yoo gartee waan namni silaa keessaan haasa'u shari'aa Islaamaati moo aada kana kan hawaasa social media balleessite? Intala takka badii daleeddees asumarra fidu, nama tokko holii bu'ees asuma fidu. Maali namni dhiirti keessaan hin fixattu? Maaloo Mubaarak telefoona kiyyan qabdu? Maaliif amma na bilbiluu? Maa inni hin qabu, telefoona isaanaan qaba. Yoo Mubaarak na balleesse, maa dheen gaafadhu? Maa akkas naan jetta? Abboo, allaqee, iqirtaa, dhumatte. Maali silaa ifirra fiduun jechuun haa himatu. Anyway, bakkuma hundattuu ani nama dhiiraati. Waan gartee badii tiyyaas fudhadhu, waan nama balleesse dhiifama, tana balleessanillee dhiifama godhuuf haa jedhu. Viidiyoo namni muree fidu akka social mediaan waliin nama buusuu malee bu'aan qabdu akka tana beekaa. Jecha namni dubbatu, waan za'a takka haasoyte, za'a takkaa sana hin dhaggeeffattu. Waan muramte santu dhufa. Sanii namni murannoo akkamitti deema? Yoo waan ni jee qofa anumaatu hima. Haasawa kiyya bakka irraa ka'ee bakka itti dhaabbatee sanaaf beeka. Haa himatu. Yoo san badii taate, arrabsoo taate, uummata dhiifama fudhadhu, allaqe, keessaanuu dhiifama jennaan isaa miti. Waan akkana nan jette akkana, okay, san siif hin taane, allaqee, dhiifama, obboleessa kiyya, an akkanatti hin feene, akkana akka biraa sii dhufte. Ammoo live nama fiduun an bu'a qabdi jettee nama nan barbaadu waan hin jettu hin barate. Namuu gaa live jechuudha. Haa dubbatu, Mubaarakis hin jira. Anuu fiifuu sagaleen tiyya mariideedha. Dubbatee achi booda waan ni haa jedhu. Osoo Mubaarak. Ayyee, Badda. Mubaarak. Ustaaz Ahmad, isinis dhiifama. Abu Muaz, isinis dhiifama. Bakka dubbicha dhiiseera. Laa, hin dhiisini, eegamuun dhufe waan biraatti fudhata. Dubbadha. Dhiiseera la. Natti gadduu isaaniis hin barbaadu. Qalbii No, natti sitti cabuu hin isaaniis hin gaddu. barbaadu. Wallahi sitti hin gaddu. Laa, laa, Asirratti hin dubbadhu. Mubaarak, no, akkas Sitti miti. Wanticha dubbadhaatii Qalbii hawaasaaf cabaa wanni jiru waan godha. ta'eef qalbii cabsuuf miti. Laa, Qalbii No. cabsuuf miti. No, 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 no. Waan inni jedhe bar sila akka dhiiraatti artiist dhiiraa. Abbichi isheen natti godhes jallataadhuma, jallisaadha tokko waan ta'eef, obboleessuma koo jallatee asirraa kafaree deeme waan ta'eef. Waan jesiimu ani kono hin jiran, mana tokko haasoyne hin haasoyne miti. Jara waa'ee mana hidhaa eenyu mucaa hidhame sanirra haasa'u jirra. Ee, warra garee wangeelaa, warra gargaartu, ee, waajiin akka abbaa ta'e, Mubaarak akka ilmaa ta'e, eenyu achi jiru akka ilmaa ta'e. Achi jalaa waa barreessu obboleessa kee yeroo waa barreessu samaatii musammaa kana keessa kun ilma Waaqayyoo ta'e, Mubaarak gartee abbaadha, kaan hafuura qulqulluudha. Taanis gartee jarri kun akka intala Maryaman na fakkaatti, gartee inni na qaqqabaa jedha. Sila obboleessa isaa kana isaa tokko obboleessi wangeela lallabutti, Quraana lallabee, ilmi kiyya gartee maatii musammaa keessa akka hoolaa taabbate naa dhaqqabaa jedhee dubbata jedhee kana haasawe. Namni waa mummura, haasawa kiyyaas muree namni nama geessa. Kanaan waliin nama hin buuftu. Yoo maatii ta'e, obboleettii ta'e si arrabse, iqirtaa, dhiifama. Arraballee si arrabse jedhee hin yaadu. Kan akkanatti fudhan malee qoosaadhaaf namni jaa ansaanuu itti hin feene. Gorsa kiyya dheeraa keessa wanta jaa waan ni jedhe malee kanaan naafeeti walitti buuna jedheetis hin yaadu. Kanaaf asirra na fidda jedheetis hin yaadu. Yoo kanaan taate, dhiifama, jiraadhaa. Anis Abu garee Muaz, abbaati. Abu Muaz, dhiifama naa godhaati. Wallaahi Maakii anis rafettu waan isin hin caalallee hin beeku. Isin caalallee hin beeku. Ustaaz Ahmadis akkasuma naan jedhani. Dhugaadha. Kutamee deemuun sirriidha. Kutamee deema waa. Garuu maa inni beektu, Abu Muaz? Naam. Kaleessa jammaree amma wanaatti bakkoota adda addaatti haati koos arrafamaa jirti. Anis arrafamaan jira, ilmoo koo dhabne. Argitanitti yookiin argine ta'a, tarii yookiin nama jala hin deemtanu ta'a. Arrafamaan jira. Arrafamaa jirras. Kana keessa viidiyoon kun immoo isa isin dubbattan kutanii yeroo jarri olii gadi deemanu xiqqoos walirra na jalaa bu'e malee wanni biraa hin jiru. Taan keessa qotuun fadhu keessa illee Qalbii immoo natti cabuu keessan hin barbaadu. Ajandaa tan nu jalaa jijjiiruu deeman. An dhugaan siima. Ajandaan gara gurbaa kanarraa gara biraatitti, gara mucaa beeruutti barbaannu tokkummaa keenya facaasuudha. Bar wal buloogoon addaanii hafnaa bar. Waa takka bar akkasii akka jaalala obbolummaa, akka sabaa waliin jiraachuu jiraami, akka amantii. So wanti ciccirtee wanni fiddu kana ani waa meeqa naan jedhanii cicciranii fidanii arrabsa olin arrabsan hin deebisuuf haqiiqatan. Keessumaan faa dubbisa malee. Kan ammoo akkana wal goona jenneetillee gaanne afwan yoo namni aaruu jiraates maatii ta'e keessa hin arrabsine abadan ammoo hin arrabsine. San dhiisi nama biraatu hin arrabsu bineensaa hin arrabsu. Saree hoo harree jedhee yaamu saree hoo saree jenneetuma yaamna malee. Yoo sareedhaan bar harree jettee yaamte Akki arrabsoo ani hangara rabbiin kootiin saalfachuu. afwan jedheera bakka Ustaaz Ahmad Abshir abshir galatoomaa. habibi kiyya. Afwan jedheera Jazakumullah. maa inni beektu Hin dheeressu. Ustaaz Ahmad. Waan deemaa jiru kaleessa Ustaaz Ahmad Abumaas tarii hin jiranu. Ustaaz Ahmad tun numne kaleessa dubbiin cimtuutu nurra deeme ture. Na dhukkubaa ture. Amantaadhaan waa jedhe Wallahi na Mubaarak naan dhukkubaa jedhan. ture. An takka amantaadhaan akka waan hin jenne ijoollee kiristaanaas na beeku. Amantaan hin jenne dheengaddas mana tokkummaatti kunoo tokkummaan jira viidiyoon sun bahuu danda'a. Warra mucaa sanaaf abdii miiliyoonii dirribaa sana baamna warri jedhee deemaa jiru. Warra amantaa Akkas. keenya jibbu warra amantaa islaamaa jibbu bakka malee kun amantaas bakka hin bu'anu gosas bakka hin bu'anu akkasitti hubadha. Abbaa ta'e nu bara. Abshir. Waan biraatu deemuu deema. Akkas. Nama amantaa nama arrabse mucaa kaleessa nama tokkoon buluu didee amantaa nama ganda nama arrabsaa ture hadha hin baasifnee islaama saalfassichiifna warri jedhu kuni dhugumatti warra islaama jibbuu jedheen dubbadhe. Amantaadhaan jedhee naan jedhan Ustaaz Ahmad galatooman nu jala turan achittis asittis dhufanii Ustaaz Ahmad lakkii akkas akkasiin jedhe warra akkasiitiin anuu jedheera akkas akkas jedhanii dubbiinuu sirreessanii nagaan bu'ee ijoolleen dhufanii gamaas gamana dhufame nagaan bu'ee dabarsinee walitti kenninarra iyyuu geenye wal biraa deemne jechuudha. Isinii galee sana keessan iyyi xiqqoo miira keessa jiraayyii kan ammoo kukkutaniiti akka waan isin ijoollee musammaa rabbi rahmata isaaf haa godhu musammaa kana daraa qoradhaa hundi keessan iyyuu. Ijoollee musammaa Na Alex salaam alaikum. musammaatti namni ba'e hin jiru wallaahi maatii keessa yoo warra guguddaa Waanuma ta'e malee. jalatti ta'e wanti na hayyamte waanuma jalatti hin gidduu jedhu moo dhiisu. Laa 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 Ona gara hayyamte. kootiin dubbichi kee dubbatamuu kan Waanuma miti barbaadu ani waanuma miti waanuma sirrii ustaazni wayi. dhiifama naafa godha dubbo ustaaz Ahmad isinillee dhiifama naa godhaa isinittan iyyee No, wabummaa ana takkaanis isinillee Mubee dhiifama naa hundi godhaa kee. ani nama abbaa Hundi qabu kee. miti ibboo dhiisaa. Rabbi rahmataa godhuuf abshir. Mubee Harmee fi amma nama mubee hundaafuu. natti dawwalee ture Ahmadi utuu laayiviin nuuf hin natti Abumaasitti dawwalaan dawwaluu fannii saalfadhe kun. nan jaalladha nan kabaja nama diiniidhaaf jecha waa meeqa taa'aa oolanu gara kootiin immoo waa ta'uu isaanii hin barbaadu ustaaz Ahmadiin nan kabaja nan jaalladha nama ulee mana naa dhufuu danda'u. Tolchite Amma haroma gaariin maaltu dhufte. wallaahi beekaa isinitti dawwaluu dhiise abumaas nan qaba kun ammas dawwalee irraa isin baasa barbaadan. Tokkummaatti Anuu dawwalee Ahmad iyye inni akkuma ana ustaaz dawwale Ahmaditti dhiisiin dawwalee iyye. jedheenan. Nattori Isin Na Mubaarak dawwale hin akkuma qabu. sanaan nam tokko natti ustaaz Ahmad bilbilee bira dhaqeen. Abshir. Sorry sorry. Nattori dawwalee maal akkam jedhee nattori naan abu muwaaz akkana miti kun waan noormaaliidha ammeenyaaf hin jenne mubee koo dhiisi jedheen dhowwee hin dallanenne ani hin dubbanne numa sana abu muwaazi gorsa dabarsaa Wallaahi turanii akka inni itti natti dhufe waan isa takkaa shawwadamee hin beeku shawwadameen oole. Abbichi ishee qola natti tokko godhe illee abbichi ishee natti godhe illee tun abalu jedhe hin kolfitu. Elaa Jiraatu. elaa ustaaza kee naan jennaan miira kee bokki jedhe. A'uudhu billaahi mina shaytaan rajiim. Ustaaz Ahmad afwan dhiifama guddaa Ustaaz Ahmad wallaahi na Abshir abshir. gorsitaniittu fi waa meeqa naan jettaniittu gorsa keessa fudhachuu dhiisuun koo barnoota naa ta'a Ustaaz Ahmad akkana irraa fagaadhe kanaa jettanii. Abumaa isinis nama wallaahi miidiyaa kana irratti waa danuu waa danuu. Ayii. Abshir habibi. Andoo Waliin naa jira iska dubbatamuun maqaa barbaadu dhiiseera iska afoo iska dhiifama janna. guddaa. Hundi keenya iska janna waliin jiraanna. Ilma namaa nabi dogoggorri Amma afoo sabqu jettanii lisaan turre Abu jedhanii. Muwaazii fi Ustaaz Ahmad warri dhageessan. Ee janna janna. Loo rakkoo tokko hin qabu ani karaa mataa Himaa koo jiran waan waa tokko Uummata waan kana itti karaa biraa dallani. Wallaahi ajandaa nu Ustaaz baasuu deemu. Ahmad waadanuu dhufuudhaaf turan iyyuu natti hin dhufinaan jedheen. Anuu silaanan dhagaa. Abu Muwaazis nama itti dawwaluu danda'u. Sheexaanan na dogoggorsi arabbo. Akkanuma jechuudha maaliif Abshir abshir. Nama sheexaana waliin isuma dhugumaa dhiisuu warrooti viidiyoo sana kukkutee isheen natti godhe iyyuu sheexana. An haasa'amuu isaas hin barbaadu babal'achuu isaas hin barbaadu baga naan Akkas jedhani akkas. Ustaaz Ahmadis immoo wallaahi tu gorsa Ustaaz Ahmad tokkummaa arrabsee walitti cufannee akkas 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 naan jennaan zimbal jedhee cufeen Ustaaz Ahmadiin bira dhaqee iyyee jennaan isaan egaa hin danda'u lakki mubee tasgabbaayi kottu nan dhufa qoyi jedhanii miilaan bishaan keessa fiigaa turan wallaahi nan fiiseeyyu lakki Abshir. akkasii miti dubbiin isin immoo Abu Muwaaz afwan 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 habibi anaas hin jaasla. Afwan lakki afwan. Takka wallaahi waan naan hin jettan jarana walaa waan walaa biraa walaa hin jiru. cubbuudha wallaahi Uummanni ajaja amma silaa namni bakka kumsa biraatti akkaataa hin wal dhufu. iyyuu ngaa ustaazota keenya dhiifama Hin guddaa dhufu. kan natti mufate iyyuu dhimma kanaa dhiifama guddaa baga ni naasa'in Haasa'in. akkana naan jedhan akkana naan jedhan tun jedhee Waraabamee footoon ustaaz Abumaaz turra kaa'amee deeme umrii koon gaabban ture. Ani hin jenne Gare bar yooma wal hin lolle himanne. gareen dhabu anis Islaama atis taatee warri immoo gareen footoo dhabdu koo beekte. obboleettii koo maammee awwalee irra kaa'attee deemaa jirtu. Rabbitti si dhiifadhe. Rabbitti si Ani dhiifadhe. qoosaa wanta alaikum Salaam salaam alaikum hundi jamaa. keessan. Alaikum salaam Alex. Jirtu Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra. Tokkummaa waa dubbadha Jirtan jedhee nagumaa. nagaa Alex. Alhamdulillah. Yaaduma gabaabduu wayii jechuufani an sila qoosaa Mubaarik kun yeroo tokko tokko kallattiin isaa namaan galu waan ta'eedhaaf duraan dhagayetan qoosaadha bakka nama immoo sarpiraayiziidha minaamini piraankiidha isa jedhamu sana dhadheetuman bira darbeanii. Anyways, asitti akka kanattiin walitti dhuftanii immoo warra silaa gammaduudhaa ture qaanessuun keessan namatti tola. Wanta itti isinii dabaluu barbaade tokko. Mubaarik dheengadda gaafa dhimma miliyoonii wal qabatee ijoollee hojii sana keessatti waan guddaa hojjetan gammachuudhumaan leenca kenne namoonni duuba dhaabbatanii miliyooniin ajjeesisuudhaaf fandi gochaa jiranii Mubaarik fa'i jedhamee miidiyaarra naanna'aa ture. As tiiktookii irra jiraatee hin beeku, an feesbuukii irratti an arga. Isaa fi naawwiidha moo eenyu footoo jara wal bira kaa'anii jara kanadha warri sappoortii Tokkummaa godhu. sadan keenya. Kan sappoortii godhu, kan jara jajjabeessu, kan erges jara jedhame. Gara sanaan yaalamee intilicha irraa fuudhamuu dinnaanii asiin dhufan. Amma yeroon taa'ee hubadhu jechuudha. Ajandaa isa sanatu naa dhufe. Amma wanti barbaadamu maa inni namootuma as keessatti yaadaan tokko ta'anii deemanu kana gargar baasu. Akka isa waraabessa moo maali sangaa bakka sadiitti qoodee isa diimaadhaaf adii maal maal burree sangaa burree jedhamu sanaa akka sanatti gargar baasanii nyaachuudhaaf waan ta'eef daftanii dammaquu qabdu borumaaf jechuu barbaadeetanii. Thank you, galatoomaa hundi keessanuu. Maqi bakka viidiyoon natti dhufte tun sin itti mee kolfisanii dhiiftu sin hin jedhe. Min min. Walla isinii galee abadan ani ammas boris gara kootiin ustaazonni jiran duniyaarra abbaa kooti. Qotesuun koo ustaaz Ahmad kuniyyuu maaliif hin beeku. Abumaas qaama yoo nan argine Sheenaasir miti Hamzaa Naasir ka Ameerikaa jiran dhufanii nu arganiiru. Abumaas dan dhufanaan jedhaa turan hin dhufne. Wallaahi kabajan abbaa kooti qabuun sinii qaba. Abbaan koos namuma sheekaati. Deebi'ee immoo abbaa kootiin waliin fakkaadhu. Kanaafan abbaa koo yeroo danuu waammanne abbaa kootiin waliin fakkaannu walumaa galatti sinii galee. Deebisee Ustaaz Ahmad kabaja akkamii akkan isaanii qabu isaaniyyuu hin dubbatu hin beeku arganiirus. Wallaahi hadda gurra isaanii hin duuche jechuun hin danda'ama. Baguma immoo itti dawwale. Maaliif silaatuuni waa dubbadhee akkana naan jedhan jedhee isin himadhee footoon keessan irra kaa'amee walakkaa irra kaa'amee nu footoo daarii daarii irra kaa'amee deemu tun argee silaa nan saalfadha umurii koo waa godhee kee hin gaabba. Rabbi na eegeera garuu. Waa godhee kee hin gaabba. Lakki ustaaz Abumaaz yoo dhiqa qalbii cabdanii afootu jedhaati akkuma kaleessa dheengaddaa nu gorsaa nu eebbisaa. Gama lachuu takka nuti maatii maatiidha boo maatiidha nuti gartee yaani rabbi nu haa laaffisu rabbi nu haa Amiin. laaffisu inshaallah. Waan maal waan jennu hin jirtu kabira gara biraa kutaa nagaa qabdanii isin yookaan Nagaa anaaf mubaarak geema taphachiisa. Dhaamsa gabaabduu tokko dabarsuu. Eh? Jabaadhu jedhi jedhi. Yoo na eeyyamtan dhaamsa wayii dhaammadhu. Mubee. Eh. Shidhamadhu. Shaqalaadha. Amantii shiqqalaa miti. Kan feesbuukii Amantii kee sana Islaamaa dhaadheen kanatu dhaqanii siif haa godhanii. Kan feesbuukii irratti itti sana dhaadheen isa himadhu sitti. Rakkoo hin qabu. Lakki, sana miti, sana miti, sana miti. Ajandaan feesbuukii asitti hin toltuun bareeddusi waliin hin deemu. Wanta jechuu barbaade mucaa ejjennoon keenya gaafa waa'een amantii keenyaa tuqamu, diiniin gaafa tuqamu, ergamaan keenya gaafa tuqaman sallallahu alaihi wasallam ejjennoon keenya tokko. Fakkeenyaaf aniif Mubaarik waliin oonna yoo ta'e kanaan dura. Mata dureen kun gaafa dhufu aniif Mubaarik tokkodha. Waa'ee waliin oduu keenyaa. Maaliifan siniin jedhee Alii Ahmadii wajjiniin yeroo darbe feesbuukii irratti walii galuu dadhabnee block godheen jira. Still naa jechuudha. Jecha hin taane ittiin dubbadhu de. Gaafa ajandaan kun dhufu garuu walii wajjin hiriirree isas nan dinqisiifadhee nan galateeffadhee hojii akkanaatiin gargar bahuu hin dandeenyu. Gara fuulduraatti hin yaaltu yoo ta'e hin dadhabduudha waan ta'eef ejjennoon keenya tokko diinii keenya irratti karaa rabbii irratti ergamaan keenya gaafa tuqaman quraanni keenya gaafa tuqamu gaafa xiqqeeffamu namni ilaalcha yaada gara garaa qabu tokkoyyuu hin jiru. Kaayyoon keenyas tokko. Akkasitti hubadhaa. Maybe pirojektii biraa qopheeffattanii yoo dhuftan jechuudhumaa fi dhaamsa ishee kana dhaamuufani tarii yoo as jiraatan. Galatoomaa. Jazakallah. Kanuma. Galatarraa fi Taphni beellamaa bareedaa tokkummaan wayii qabamee dubbachuu barbaadan anaaf Abu dhummanne. Muwaazii taphni beellamaa qabamee taphachuu qabna waliin. Yoo moomee bakka. Adaraa kana ajandaa godhatanii waraabbatanii Abu Maazoo geemiin haraama jedhaate amma waan biraa fiduu daasin.